يا أمتك يا سبا جالتما سبا كبجما سبا أمنما بقرب بنمرين ديرسي ولو أجر سيسي هندمتو الشما سنين جتشا ilma keenya yookiin obboleessa keenya xiqqaa Jawaar Muhammad baga rabbiin sillee du'arraa si hambisee lubbuu teesse dheeressee har'a bakka kana argamtee saba keenya wajjin akkasuma ammoo gaafiif deebii yookiin ammoo barsiiftee gaafiif deebii isaanii irraa dhageeffattee furmaata itti barbaaduuf bakka kana argamte akkasuma ammoo baga yaada kee waan garaa kee keessa jiru kitaaba kanaan barreessitee ummata kee biraan gahtee siin jecha gara gaafeetitti yookiin ammoo gara yaada qabuutitti itti fufaa jechuudha. Gaafin xiyyaata takkatti uummataaf sidhaamsa qaba isin warra achirraatiifillee yoo ariifillee. Artistoonni ija uummataati ija fagoo laaltee daftee waa hubattu kennaa uummatiin artiin tasabaati masakamuun qabdu lugaama namaatiif hojiin artistoota afaanii fi aadaa seenaa fi siyaasa uummata barsiisu. Jawaar kubbaa buutee lammaa harkaan gahee lammaan buutee. Gara biyyi abii rukute kubbaa goolitee nadhay. Akka kanaan ifaajeen uummataa lubbuun qabsaa'ota absoo wareegamtee harka kennaa bahee. Kun waan uummanni beeku waan achi asii hin qabne. Uummanni kuni Jawaariin kaleetiif, Jawaariin hadhaatiif, Jawaariin boruu garagara. Gaafa achirraa kaatee ati dubbii Jawaar umrii kee kakaleetiin humna kee kakaleetiin sammuu kee kakaleetiin ummata kana onnachiiftee haaroo inni tokko as bahee waan haaroo waan gabbu'ee qilleensarra ol baatee dubbii qilleensarra gaffiddee ummata facee jedhu walitti qabdee fuutee qabsoota na achiin geette kubbaa taphattee balbalarraan geette osoo gooliin galchiin kennitee nu gadi deebi. Kun Jawaarii kaleeti gaafsan ka'e jettuun kaa ummanni taa'e jettuun taa'a. Deemi jettuun deemi, cufi jettuun cufa, bani jettuun ban. Kun gaafsa waan si amanuuf, waan si jaalatu, waan lafarratti hojjetamee ijaan argee hojii ta'e duuka deemeeti. Kun dubbii kalee irraa haasofna. Akkas yeroo ta'u ifaajeen uummataa suni dhiigni qabsaa'ota akkasitti lafatti badee suni. Har'a jaratuu namni kuni kana godhee sana godhee wanni jedhamu hin jiru. Namni qabsoota na balleesse gaafa sanillee gaafa Holomonia galma holomoniyaati jara kana masaitanii walitti fiddanii gaafa girmaa waliin akkanuma nu dura teettan qabsoo uummanni Oromoo harka 90 ol fite Oromaaraan argitees harka 90 booda ay dhufe malee dhiiga uummataatiin ka bakka sana gahe akkamitti kana ta'a osoo qotee hin facaafatin akkamitti namni albee fudhatee ooluu namaa dhufa gaafa an jedhee dubbadhe gaafa holomoniyaa kana booda wanni hundinuu harka jirtin dhiiga uummataa kanaaf isintu itti gaafatamaa lakkaa jee dubbadhee ture gaafsa. Namni viidiyoo san of keessaa qabdan tokko tokko hin beektan. Gaafa san gaafa galma holomoniyaa. Amma uummanni Oromoo tokko hundeen isaa tokko rakkoon isaa tokko uummanni ammoo tuyyuu tokkummaan isaa sibiilarra jaba. Namni uummata Oromoo dhamaasee isin hoogganoota dhaabbota dabbalee miseensa wanti dhiiga uummanni Oromoo fidatee harkaan gahe gabrumatti nu deebisee hoogganoota dhaabbota ofii keessanii dhiiga uummataati waan harka keessan gahe waliin deemtanii wayiin deemtanii uummataan deemuu dadhabdanii kisaaraa ofii keessanii booftanii uummatallee kasaarsitanii warra dhufaaf dhabdarutti gadi deebitan hojii akka kanaa kana obboleencoon nama guddaa nama jabaa gaafa inni duraa dhufe obboleencoo jennaan dhagaa muka socho'a gaafa 91 namni hunduu yaadattanii gaafa sana akka dubbiin isaanii suni gaafa ummanni moolatti dachee gaddee beeti waan lama nu harkaa taate. Kanaaf takka warri ummata gabrummaa keessa naqe isini malee warri tokkummaa dhabe isini malee ummata Oromootii miti ummanni Oromoo tokkummaa qaba. Ummanni ammoo bilisummaa ofii dhiigaan fidee isinitti kenne ofii waliin deemtanii wal jala deemtanii dhimma ummanni isinii kennan deemuu dadhabdanii ammoo har'a ebalu sana godhe ebalu kana kuni hojii teessanii waliigala gakkoota akka tokkotti yoo isin dursa wal taatan malee bilisummaa wal jedhamu hin jiru. Ammas ammootu akka duraanii sanitti tokko tokkoon dammeeffannee ofnaan uummanni achi hin jiru. Haalli isaa ulfaataadha. Haalli isaa ulfaataadha. Maaliif? Nuti nama ol baasuuf gabbuusuuf hojiin teenna.
yookiin tokko ol buusu tokko gobbaasuu miti. Bilisummaa ofiiti, walabummaa ofiiti, birmadummaa ofiiti. Ummanni keenya kan itti qabsaa ture bilisummaadha, walabummaa, birmadummaadha. Kana gaafa inni ga'e ooftanii balbala angoo geettan takka to'atu taaltanii sun achuma lafatti Itoophiyaa jettan. Gaafa duramaa Itoophiyaa jettanii eegalin gaafuma duraa eegalamu. Kun uummata Oromoo qoraan godhanii erga oliin gahan Itoophiyaa jechuun hin danda'amu. Gaafa duraa nama jabaa akkamitti dhumate. Maqaa Oromootiif, maqaa Oromiyaatiif, maqaa bilisummaatiif, maqaa walabummaatiin. Isin duwwaa miti nuti uummata keenya onnee hidhachiifne, surrii hidhachiifne, wanni isin duuka hiriirsine bilisummaa ofiitiif, mirga biyya ofiitiif, akka biyya ofiitiif gonfachiisuuf malee akka nama ol aangootti ol haa ba'uuf gabboo ofii miti. Hojiin ta'e. Gaafin uummata Oromoo takkattiin isii hin deebine. Takkattiin isii hin deebine. Bakka san irraa hin socho'u. Dhengatti dhufee balbala irra ga'e Oromiyaa walabamtee argame hin argamne. Oromiyaa yoo fedhe uummanni yoo filatte gara Oromiyaa keessatti jiraate yoo fedhe jiraate yoo fedhe biyya ofii argate akkuma Eertiraa suni jechuun yoo mirga ummataaf kenname sun uummanni murteeffata. Achuu hin geenne. Afaan uummata Oromoo deebi'e hin deebine. Finfinneen tanamni irratti dhumaa dhufe deebite hin deebine. Maaltu wayyoo maaltu siqe? Maali faayidaan nu argan? Sababa keessanii kun hundi isaa sababa keessanii uummanni du'u hin oolu hidhamuu hin oolu arrasitti jira. Qabsoo hundeen dheertuu keessi isii fagoo haa taatu malatti hayni irraa tuqamte garuu haga uummanni Oromoo erga cabee kaasee halkan tokko rafni guyyaatti kun ta'e deemsa bara dheeraa waggaa 60 irra wareegaa ture. Bilisummaan isaa takka ta'e harka isaa hin geenne. Kanaadha ima deemaa jirra jechuudha. Kana rakkoo teessan fiddanii akkamitti mariif dhiyaata? Mariif hin dhiyaatamu kun rakkoo teessan hiikkachuu kan danda'u isin rakkinni hoogganoota irra jira, dhaabota irra jira, waliin hin dhaabbattan. Kanaafuu uummata Oromoo bira hin jiru kun gaafiin isin bira jirti gaafii teessan san. Tun achumarratti wayitii ta'u gaafa gara gaafii kiyyaatitti yooma yaada kana qabattee gadi dhuftu ati Jawaar kalee Jawaar uf danda'a socho'aadha. Jawaar hadhaa Jawaar dhaaba kafaa'ooti akka namatti ati hooggana dhaaba kafaa'oo keessaa hoogganaa amma